Amantii Islaamaa jechuun Allaha tokkicha gabbaruu jechuudha. Bara namni waa gabbaru duniyaa tanarra guutuu bara. Warri waan biroo gabbarus guutuu, wanni gabbaranis tuulaa beeki. Macbuudan bilbaaxil, wanni dharaan gabbaramu. Beeyladarraa kaasi ilaa jaldeessatti, ilaa hantuutatti wanni hin gabbaramin hin jirtuu beeki. Isin bar dubbiin isinitti qirimaa bar. Dubbiin isinitti qirimaan jee. Hantuuta fi jaldeessilleen gabbaramaa jira bar duniyaa tanarratti amma. Namni waan ufii tolfate, suuraa tolfatee, footoo tolfatee, uumama Rabbii kana gaara, laggeen, muka gurguddaa, tulluu, gooroo, dhagatuulii. Hin beeytanii isin? Dhagatuulii hundi bar gabbaramaa jira. Ani anaa xiqqaa irreeysa bakka muka irree bakka gooroo takka baala irra cabsinee bira dabarra. Baala kana nuti abbaan keenya godhumaaf goone, bakki sun odoo baala irra afnu akkana ol ka'e tokko. Namni irraa harus hin jiru beeku, irruma buusan malee. Maali balaan kun? Maaliif waan san buufne ani hin beeku, laakiin abboota godhu garree buufnee. Wanni sun karaa gurguddara jirti, hogga magaalaa faa deeman karaa akkasii jirti. Maal jechuun magaalaa har'aa tana magaalaa milkii nu haa godhu jennee baala jiidhaa irra buufnee bira dabarree hin jenne. Maal jechuun wanni sun? Kana dubbii birootii beek. Garaa jalaa waan birootii wanni kun beek. Ammasii galee adeega guddadhee kitaaba qaree beeke. Duraan ammoo irra darbaatu bira dabarre. Masii galee dhagaa tokko karaa guddaa tokkorra ture, dhagaa kana namni karaa deemu hundi dhadhaa dibee dabra biyya takkatti. Dhadha diban, dhadhaa fidattee dhuftu. Dhagaa kana dibdee bira dabarte. Darasaan xixiqqoon tun dhuftee tuutti tuni dhagaa kana dhiisuu didde jedhanii faltii loonii fuudhanii diban. Yoo afaaniin hin dibinaa jee namni isa dhiisu hin jiru. Faltii dibee biraa deeme. Ummanni dhufan ammas. Hoggaa dhufan dhagaan faltii dibamee jira. Akkanuma laalanii, ah, ani haa badu. Waan dibu dhabee waan looniti jee faltuma dibee bira dabre jedhanii jedhe. Shoof laan namni akka du'ila dhadhaa dhabee ani haa badu. Waan looniti silaa jee faltumatti dibee dabre jedhanii jedhu. Shoof dubbii hamaa beeku. Akkasi bareechan. Waan kolkolee namni Ka'baa Rabbii jala dhaabbatee labbeeyka Allaahumma labbeeyka jee kolkoleen hin deddeemu. Kolkolee ni beeytaami? Kolkolee ganne duraanuu ganne gandattuu kolkoloo kolkolee waan nu jalan galtu dhu. Mazii galee labbeeyka Allaahumma labbeeyka afaan jenneen afaan Rabbi jalaa owwaanne, labbeeyka laa shariika laka labbeeyk, shariika tokko hin qabdu yaa Allah jenne. Inni aangoon zalaalam laka teeti yaa Allah, laa shariika lak, nam tokko sitti waa hiluu hin danda'uu jenne. Labbeeyka hiikan kanaa beek, labbeeyka hiikan kanaa beek. Kana irra deddeebinee qaraan biyyarraa eega baane qara'aa jirra. Amma guyyaa 8 hoggaa hajjii hidhanne labbeeykaa eegan lammas. Irbuu hoggaa namni muslimaa tokko labbeeykaa tana jee dhagaan, muyni, wanni bitaa isaa jiru, ta mirga isaa jiru, ta fuula isaa dura jiru, ta isa booda jiru, dhagaa fi muka hanga ga'utti labbeeyka wajji jaan jedhu. Masi galee dhagaa fi muyni, dhagaan dachii tanaa hundi labbeeyka si wajji jaatu. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. Kanaas wajji labbeeyka jaa. Irbuu tana haarewoomsin. Itti deddeebi'ee owwaadhe yaa Rabbi. Itti deddeebi'ee owwaadhe. Shariikni tokkollee siif hin jiru, ragaa tiyya irra deebi'ee haarewoomse. Kafaaruu haqa godhate si qofa. Ka galata nu biraa qabus si qofa. Masii galee abbaan galataa eenyu? Abbaan kennaadhaa. Ruuhii teenyarraa kaasee jiruu jireenya keenya, wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Hogga bakka takka dhaqanii xiqqoo kana waa namaa jajjan hamdinooni deebitaa jechuu takka dhageessanii jenne, namni dhageessan himaa kan dhageenna. Hamdinoo katti deebi'an Rabbi moo nama? Bar hamdinoo jechuun alhamdulillah jechuudha bar. Ka alhamdulillah jedhaniin eenyu? Allah. Allah. Yeroo hedduu dogoggorree beek. Isin ammoo beekanii miti isin. Isin beeytaniitiimi. Laakiin khabiirri waan kana jallise. Sheeyni waan kana jallise yoo jiraate isumaa itti gaafatamuu ta'a. Isumaa itti gaafatamaa beeka. Ka hamdinooti deeban eenyu? Allah. Ka abbaan godhii eenyu? Ka galatoonfamuu qabu hoo? Asara wahii tokko jira. Asara jechuun waan hedduu hadiisa illee hin ta'in ta'a. Ammoo hogga haasawan ajaa'ibaa. Wanni naafii insii fi jinnii tana jidduu jiru waanuma nama ajaa'ibsiisuu jee jedhan Rabbiin keenya. Mee dubbii kana yeroo dhaggeeffadhu. Naafii insii jidduu wanni jiru waanuma ajaa'ibaatii jee. Ka uumu ana, ka gabbaramu ka birootii jee. Mee dubbii kana qajeelloon laali ati. Ka uumu ana, ka gabbaramu ka birootii jee. Makluuqa gabbaran biyyi guutuu duniyaa tana. Masii galee silaa kamtu gabbaruu haga godhate. Isa uume silaa. Ka uumu ana, ka gabbaramu ka birootii. Ka kennu ana, ka galatoonfamu immoo ka birootii. Bar Rabbii jee beeki dubbiin tun dubba ni mi'ooytillee beeki haqiiqan akkasumaa beeki. Ka kennu ana, ka galatoonfamu immoo ka birootii. Kheyriin tiyya na biraa isaanitti gad buuti, isaan biraa immoo sharriin natti ol bayaa. Mee dubbii tana laal. Fayyaan, nageenyi, ilmaan, qabeenyi kennaa eenyuti? Ana biraa kheyrii itti gad bu'a, isaan biraa immoo sharriitu natti ol koraa jedhe. Ani tolatti ooleetiin Akka isaan na jaalatan barbaada. Isaan ammoo sharrii dalaganii akka ani isaan jibbu barbaadanii jee duuba. Nama na ajaa'ibsiisu. Dubbii ajaa'ibaatii beek. Hadiisa jetteen fudhatini dubbuma ajabaati jii fudhadhu. Kana haarayoomsin. Allaha tokkicha gabbar. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Ummanni Islaamaa Allaha tokkicha gabbara. Wanni waan biroo adda wajji adda nu godhuu takkitii tanaa beeka. Allaha tokkicha gabbara ummanni. Kana hajjii kanatti labbeeykaa tana eega biyyarraa kaan. Labbeeykaan tana jenna. Gaafa duraa Arabni labbeeykaa tana numa jedhanii beeka. Gaafa nabiin hin dhufin hajjiin harkaa babbaddee, harjiin gaafa nabi Ibraahim sun harkaa goggolom'attee, labbeeykaa fi wanni takka takka harkatti hafte, wanni akka xawaafaa wanni takka takka harkatti hafte, akkaataa hedduu harkaa bade. Labbeeykaa isaanii si himume: labbeeyka Allaahumma labbeeyk, labbeeyka laa shariika lak illaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Shoof eessaa fidanii? Labbeeyka shariika hin qabdu. Shariika tokko malee, tokkicha sanii fi waan isa jala jiru. Miskiina amma sii gala. Shoof miskiina la. Tokkicha qabda. Tokkicha sanii fi waan isa jala jiru. San malee shariika biroo hin qabdu jedhanii, tokkicha sana immoo ni qabda. Eessaa fiddan tokkicha sana? Amriin kararraa hogga baate, baaburri hogga hadiidarraa bahe akkana jechuudha. Nabiin baabura hadiida irraa bahe san hadiidatti deebise. Labbeeykaa sirreeyse. Labbeeyka laa shariika laka labbeeyk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika la je'ee sirreeyse karatti. Shariika tokkicha ati qabdu jedhanii itti shaaxan san irraa baase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Labbeeyka illee ni sirrooyte. Lakkooysi amata illee ni sirraawe. Xawaafni illee ni sirraawe. Xawaafni dur Qureeshiin Arabni qullaa xawaafa. Qullaa akka dhalatetti miskiinni hajjii baadiyyaa dhufu qulla xawaafa. Dhiirtiinis dubartiinis. Dubbii hamaa beek. Dubbii hamaa beek. Maaliif akkana godhanii beekta? Huccuu uffata diliitti dalaynee mana Rabbiin xawaafnu. Uffanni keenya kun uffata diliitti dalagaa turre. Isaan mana Rabbiin xawaafnu jedhanii kashiifa. Masii galee Qureeshiin warri asii warri ziyaaramu warri saakina jedhanii, saakina ni beektani, warra naannawa wanniidha, bakka namni itti yaa'u tana naannawa sii jiraatu, warra naannoo muriidaa, naannoo warri kuni uffata qaban, isaan warra Rabbiiti. Namni akka kiyyaa keetii kun yaafateetuma xawaafa. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galaa dubbii akkatti hammaatu. Nabiin keenya sirreeyse sallallahu alaihi wasallam. Laa yaxuufu ba'da al-yawmi bilbeeyti curyaan je. Hajjii keessa seente saffeeyyanii qax godhanii nutti kennan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Masii galee qax godhanii nutti kennan. Sanirra deemaa jira. Wayta labbeeyka jennu maal himaa jirra? Tokkichumaa Rabbiin lallabaa jirra. Hogga Ka'aban xawaafnu yoo? Xawaafni amma biyya teenyatti biyya amma isin irraa dhuftan Galamsoo, Haramaayaa, Fadis, Baale, oofi biyya adda addaa tarraa dhuftan bakki itti xawaafan ni jirti. Jirtii amma nam tokko ka'ee yoo manuma isaatiin xawaafe saabbaa baluu yaa adeeroo kaleessuma nagaa qabda har'a maaluma taate namaan hin jedhi ni maraattee jedhamaa beek. Li'annahu maraataa jedhamta namni akkanuma ka'ee manaan xawaafu an amma ba'ee manaan xawaafe sa sheekh sa sheekha kaleessuma fayyaan qabdu maal taate jaaban namni beek maraata taa ta'u beek tapha jedhamtas ammas tapha laakiin hogga kaabaa bira dhufnu hoo hogga amma kaabaa xawaafu maal jedhama ajaja rabbiiti waliyaxawwafuu bilbeeyti alcatiiq Kaanee wayta hin bubbutin abbaay qax godhii qabi. Kaanee wayta kaaban xawaafu na dhaggeeffadhaa. Bakka birootti akkana goona yoo jedhan amma namni maraataa siin jaahu. Ajaja rabbi nuti hogga kaaban xawaafnu kaabaa saniimi nuti wanni gabbaru. Falya'buduu rabba haazal beeyt. Masii galaa. Maali wanni xawaafnuuf? Rabbii mana kanaatu mana kanaan xawaafaa je'ee nu ajaje. Ka abbarra beeku budaadha. Masii galee. Abbaa nu uume santu maal nuun jee? Eh? Mana kanaan xawaafaa jee. Hogga amma kaabaan xawaafnu maal goona nuti? Ajaja Allaaha mana kanaan xawaafaa nuun je'e san nabiyyiin isaa Muhammad xawaafe san sallallahu aleyhi wasallam isa durallee anbiyoonni Rabbii xawaafe san xawaafaa jirra malee mana hin gabbarru nuti falya'buduu rabba haadhal beyt kana tawhiidni bakka kana jiru hogguma dura xawaafa eegallu Allahu akbar jennee eegalla akkanuma hogganaame Akkasii bar. Wanni xawaafni godhameef beeyna safaa wal marwaa deemuun wanni godhameef li'iqaamati zikrillaah Rabbi faarsuuf godhame. Faaruu Rabbiitiif godhame. Maaliif xawaafaa nuun jee? Faaruu Rabbiitiif. Maaliif beeyna safaa wal marwaa deemaa jee? Akka isa faarsinuuf. Maaliif boolla darbadhaa nuun jee? Akka isa faarsinuuf. Boolla hogga darbinu Guyyaa duraa dhagaa torba darbina. Guyyaa lamaanii dhagaa torbaa bakka sadii darbina boolla sadiitti. Masalee 21. Kana wakkalaame. Dhagaa torban darbu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru ma'a kulli hasaad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar tokko tokkoon darbanii beeki dhagaa bakka takkatti ittiin naqanii rabbii keenya hunoo adda guuradhu jedhanii ittiin naqanii beeki kana kanaafi wanni ibaadaa wanni siin ju'uuf kanaafi beeki ajaja itti kennameen deemnaa beeki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar torban finna boollataanii dabarra amma galee jidduu sana du'aayii jira gasiganii du'aayii godhatan Boolla taanii kun booda himna kan akka gaarii bareechinee guyyaa birootiif kaa'annee. Hoggu meeqa takbiirtaa godhe namni dhagaa torba torba bakka sadii boolla darbate hoggu meeqa takbiirtaa godhe? Maaliif ka xawaafni sun godhame wanni boolla darbatuun godhameef maali? Sheeyxana darbuufiimi. Sheeyxana waan jedhanii sheeyxanni gaafa Nabi Ibraahim ilma isaa qalee qaluutti dhiyeesse Sheeyxaanni duraa fiigee achiin boolla seenee jedhan kan waswaasuu itti dhufe. San darbanii jedhanii bara. Amma namni sheeyxaana dha'uu barbaade Itoophiyumatti hin dha'u maal godhaa as dhufu? Sheeyxaanni amma Makka irra jira moo Itoophiyaa irra jira? Haquma Rabbiiti baadhaa beeku. Sheeyxaanni biyya biroo irra jira moo biyya Makkaa irra jira? Yoo sheeyxaana qu'uu barbaaddan maaltu as dhufuu barbaachisa? Yoo numa garte Yoo numa argatte. Amma sii gala. Yoo waa dachuma quu dhagaa dhagaa guurattee tuula ganda keenya irra jira kun. Amma sii galee sheeyxaana dha'uu jecha namni maallaqa dila kana baasee as dhufa. Shuf akli akli kun amma khuraafaata jedhaniin waan lootee hajjii keessa seente. Mirqaanee adurreen jaalala keessa ilmoo nyaatte jedhanii beeka. Dhugaa faaruun jabaattee faaruu akkaataan bareechuun jajjabaattee mimmiidheessinee akkasii asii galee wanni boolla darbannuuf maali gabaabduutti ammumaa waliyyaa tolcha zikrii rabbiitiif. Wanni xawaafnuuf maali? Zikrii rabbiitiif. Wanni beeyna sabaa wal marwaa deemnuuf maali? Rabbi faarsuuf. Dhumate kalaas. Daliilli ragaan isa kana tawhiida xawaafni keenyas akkas. Umar bin Khaxaab Hajarul Aswad kana dhungate jedha. Dhagaa kana dhungate. Nama hedduutu jira kaa baadiyyarraa dhufee hajjuu fi hajjiin bar nama hedduu waliif fiddii bee. Nama hedduu waliif fiddi. Bakka san dhaabbatee gadaa mootummaa isaa dhagaa jeen jedhu. Dhaga'i dhagaa jee gurraacha taa'u. Masii galee a'lamu annaka hajar. An akka gaariitti beeka akka ati dhagaa taate jedha. Masii gala shuuf haasawa haasawa dhiiraa shuuf haasawa dhiiraatii beek. Dhagaa ta'uu kan keessin beekaa jedhe. Laa tadurru walaa tanfa. Ati dhagaa gurraacha taa'u waan tokkos naman gootu waan tokkos namaan gootu jedhe. Masii galee ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك odoon nabi Muhammad si dhungatu arguu baadhe si dhungadhu jedhe isaan jala deemuuf si dhungadhe jedhe nama sii galee waan isaan hojjetan hojjetuuf si dhungadhe malee ani si beeka akka ati taate dhagaa gurraacha taate abadan si dhungadhu shuuf ilaqiida haali Eegaa si galee ajaja guutu jira nuti amma ibaadan teenya ajaja guunna. Namni biyya birollee dhagaa dhungatullee ni jira beek. Dachii rabbii tana keessa tuula namni. Kana wakkanaami ka gidaara ofii ijaare maskootaa fi hulaa dhungatu sun man jiru. Tuulaa beek. Hulaa ofii itti kaaye. Amma si galee hulaa ofii tolchisiise. Dhagaan asii dhunganne kunii fi ka achi gidaara dhungatan sun hunoo walitti tokko keessanii isinis hogga dhayxan achi dhaguma dhungattanii maal gootanii asin nu dhoorkitanii yoo jee nam tokko akkasii beek dubbiin numa kaatii beek nuti har'a wayta mana kanaan xawaafu duniyaa tana gubbaa bakki itti xawaafan takkallee nun jirtu mana kana maleetu. Duniyaa tanarra bakkiti xawaafan rabbi gabbaran eessa jirti? Makka qofa jirti. Madiinallee hin jirtu bar. Makki Madiinaa ni jirti amma isin Madiina xawaaftanii? Madiinas hin jirtu beek. Biyya teenyas hin jirtu. Wanni Madiinaa hin jirre akkami biyyi teenya jiraatti usra? Amma si galee xawaafni duniyaa tanarraa bakki xawaafan rabbi gabbaran. Eessa jirti? Mana tokkicha kana beeyta waliyaxawwafuu bilbeeyti alatiiq. Ajaja rabbii guutuuf mana kana xawaafne nuti. Nuti rabbii mana kana abbaa rabbii mana kanaa gabbarra malee mana hin gabbarru nuti. Hajarul Aswad nabii keenya dhungateef dhunganne isaan jala deemuudhaaf. Amma sii galee dhagaan gabbarru nuti. Dhagaan gabbarru, jaarmayan gabbarru, uumama tokkollee hin gabbarru. Allaha tokkicha gabbarra. Ibaadan teenya san. Duniyaa tanarra namni bakka hedduutti xawaafee beeka. Ajaloo dhageeffadhu. Anaa sii himatu. Qabroota gurguddaa nama gurguddaa asii awwaalame jedhanii biyya duniyaa tanarra qabroota hedduu namni itti xawaafee jira. Qabroota namni waarra barbaadu fe'atee itti yaa'etu jira. Amma sii galee ni jiraa beeki duniyaa rabbi. Ee tuula duniyaa tanarra. Ammoo bakki xawaafni sun hundi isaa xawaafa baaxilaati. Xawaafni dhugaan rabbi gabbaruu xawaafni tokkicha asii kanatu. Kana namni har'a na bira fuula dura jiruu fi namni ganaa hunoo sagalee tiyyi tana dhaga'ulleen waan irraa qirqirfatu hin qabu. Hin qirqirfatan kana. Bakki xawaafan rabbi gabbarru eessa? Ka'aba. Bakki itti xawaafan duniyaa tana gubbaa hin jirtu. Bakki itti sa'yii godhan hoggu 7 achi fiidee as fiidu duniyaa tanarra ni jirti? Hin jirtu. Bakki itti boolla darbatan duniyaa tanarra ni jirti? Bakka tana malee hin jiru. Zamzamni duniyaa tanarraa Makka malee bakka biroo ni jira? Bishaan tokko namni namaa qicee nama danda'a. Zamzama kana dhugaa jedhe. Niyyaa godhaa, niyyaa wahii. Akkanuma zimbiloo akkanuma bishaan Finfinneetii fi bishaan Adaamatiimi kolkoloo. Amma sii gala bishaan saniimi kuni beek. Akkanuma ga'u hin godhan waan iyyatan. Amma sii gala waa bareedduu niyyattee dhuyda bishaan kana. Ilmi iimaana wa niyyaa wayiitiin dhugan. Innahu maal jedhan, xa'aamu xu'min wa shifaa'u suqmin jedhaniin. Nama nyaateef nyaata, nama niyyateef nyaata jedha. Namni tokko baatii 2 as taa'ee, baatii takkaa ol as taa'ee, Abuu Zarri jedhaniini, Kaabaa tana jala taa'ee bishaan Zamzam dhugee garaan na gabbatee na dacha'e je, garaan kiyya kun akkana walirra gaccabe je. Akkasii beeki sahaabaan, sahaabaa beeki, Ghifaariidha beeki, warruma naannoo Madiinaa kana safarri isaanii. Nama nyaata dhabeef nyaata, nama dhukkubsateef dawaadha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawa jedhanii beeki isaantu nu akeeke. Wa shifaa'u suqmin jedhan. Subhaanallah, dhukkuba ulfaataa nama duniyarraa dhukkubsate haakimni dawaan kee hin jiru jeen, nama Zamzama dhugee fayye hedduu kitaabni katabe zamanuma kanaa beeka. Zamanuma keenya kana nama hedduu barraa. Dhagaa fixee wanni sun sagalee isin bira ni jirti? Dubartii bira maala dubartii? Ayya inshaallah. Nama Zamzama kaansar dhukkubni jedhan hin jiru, kaansar. Rabbi gurrallee isin hin dhageessin. Nama dhukkuba kanaan qabamee abdii muratanii Zamzamaan fayye hedduu katabamee beeki biyya kanatti. Niyyaa namaati. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dawaa dhukkubaati jee yaame. Dawaa dhukkubaati jee. Niyyadhaa dhugaa isin hundi. Niyyadhaa dhugaa. Ni fayyitan inshaallah. Fayyaan galtan inshaallah. Bishaan namni dawa jee dhugu bishaan bareedaadha, kabaja, bishaan ulfaata, bishaan kabajamaadha jedhanii dhugan xabala. Xaballi ni jira dachii irratti, xabal xabal xabal, dachii hunda xabal xabal kolkoloo masii galaa. Bishaan kabajaa qabu nu biratti bishaan tokkicha kana. Bishaan kun bishaan lagaatii, ooyiruu obaafna, itti miinyaa, itti dhiina, kala ni'imaa Rabbiiti, alhamdulillah. Akkasuma akkasii waumaaf hin jaa beeke, wayin beekaa beeke. Xiqqoo hujjaanyi kun wal keessa jira, qalbillee isin cabsuu hin barbaadu malee bishaan namni barakaarra barbaadu beeka hedduu'an. Nama Itoophiyaa qaceellu beeku beeka. Nama si gala. Akkasii beeka. Tuulaa beeki bishaan. Bishaan tuulaadha. Bishaan namni qicee namaa kennu tuulaa beeka. Abshiroo. Bishaan amma Zamzama dhugaa isin hanga as jirtan. Rabbi bishaan lama nu dhobaasu. Amma sii galee ganda keessa yaanee waa bishaan hin dhuynu boodhote kolkoloo. Yoo dheebonne bishaan Rabbi nuu kennee jira, keenyuma san dhuynu hogga dheebonne. Asii galee. Maal jette adeeroo? Goororra yaadee waa bishaan hin dhudhuynu boo? Maal jette boo? Ee wallaahi, alhamdulillah. Kana hunoo mallattoon toohiida waan kanaatu dhagaa fixee na fakkaata. Chaarjii qabaa wanni kun? Chaarjii fixee abbaa. Chaarjii fixee na fakkaata. Eh? Abshir inshallah. Amma xumurree boruuf akka chaarjiin isaa eegamtu goona. Amma hanguma jirutti dhaggeeffadha inshallah. Ganaa chaarjii nu eegaa Sheekh Ibrahim, Sheekh Ibrahim ni bahe. Chaarjii qajeellotti eegaa inshallah fuula dura. Hoggaa beeyna Safaa wal Marwaa deemnu Rabbi faarsina. Hoggaa Ka'ban xawaafnu Rabbi faarsina. Hoggaa boolla darbannu Rabbi faarsina. Hoggaa Arafa dhaabbannu Rabbi faarsina. Dirreen namni maqaa ibaadatiin irratti wal gahu duniyaa tanarraa Arafa qofa. Arafa qofa, dirree irreechatii miti. Katabi naa si himaa. Akka gaarii katabi, hin sodaatin. Dirree maqaa ibaadatiin irratti wal geenyu duniyaa tanarraa yoo jiraatte akka ummata islaamatti Arafa qofa. Isinii gala afaan kun? Arafa akka amantiitti hin baanaa beeku. Akka amantiitti. Dirreen takka ta irratti Rabbi gabbaru. Maqaa ibaadatiin irratti wali qabamnu dirree Arafaati. Kana hunda tawhiida Rabbiin lallabna. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jenna. Ummanni Islaamaa maqaa ibaadatiin dachiin irra wali qabamu Kaabaa qofa. Namni biroo immoo waan biroo qabaatuun mala san. San mirga namaati, nuti waan keessa nu dhaqu hin jiru. Laakiin namni muslimaa kana qaba. Bakki itti xawaafus tana. Bakki sa'ayyii godhus kana. Kun immoo maaliif? Waan biyya Arabaa ta'eefi? Maal jettan? Bar zamana kana dubbii hedduu jiraa beek. Waan biyya Arabaa ta'eef goone waan kana. Laa, ajaja Rabbii keenyaati. Diini Islaamummaadha. Maaliif Rabbiin xawaafa as godhe? Baga godheen jee gaaf tokko keenya hundi kan Rabbii keenyaati. Subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu hujjaaja keenya akka gaariitti niyyaa bareedduu godha. Hajjii bareedduu, hajjii qulqulluu. Alhajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjii waa hundarraa qulqullooytee heeraa fi seera isii guuttatte galanni jannatumaa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam.